ورتل القرآن اصبح بصوتك اسمع الأكوان. حرفين يوغا قبين عربا تندي دمي تكا قبي قاف جتو قوتو سغلين اسين نفكنتوس سغلي قا جتو akkaataan uumama isiidha. Hidhii teenya geengoo goonee ilkee teenya adda bannee arraba keenya kara duubaa bakka irgoo gama gubbaa karaa kokketti aantutti ol maxxansinee osoo hafuura afaan keessaa gadi hin dhiibnetti arrabaa fi irgoo addaan buqqaasuudhaan sagalee qoo jettu tana uumna. Qoo qoo qoo. Harfiin yookaa qubeen qaaftun ramaddiin isii ramaddii qubeelee sagalee furtuu hannan jalatti ramadamti. Harfiin yookaa qubeen arabaa tan 22ffaa qubee kaaf jettu guuta'u sagaleen isiin nuuf kennitus sagalee kaa jettu. Akkaataan uumama sagalee qubee tanaatis hidhii fi ilkee xiqqoo adda bannee arraba hara duubaatti xiqqoo hottoonfachiisne bakka arraba hokketti aanuu fi irgoo afaan keessaa hangama gubbaa gara hokketti aantutti maxxansinee hafuura walitti qabnee eegasiin arrabaa fi irgoo adda buqqaasuudhaan hafuura walitti qabamee ture alatti gabbaasuudhaan sagalee kaa tana uumna. Kaa kaa kaa. Ramaddiin qubee yookaa harfii kaaftuun ramaddii qubeelee sagalee qalloo hannan jalatti ramadamti. Qubeen yookaa harfiin 23ffaa qubee laam jettu hogguu ta'u sagaleen isiin nuuf kennitus sagalee laa jettu nuuf kenniti. Akkaataan uumama sagalee qubee tanaa hidhii fi ilkee adda bannee fiinxaa arraba kan fuula duraa bakka ilkeen gubbaatii fi irgoon afaan keessaa tan gam gubbaa itti wal qunnamanitti fiinxaa arrabaa xuuyneeni eegasiin arraba bakka jirurraa gabbuqqaasuudhaan sagalee laa jettu uumna. Laa laa laa. Qubeen laam ramaddii qubeelee sagalee qalloo hannan jalatti ramadamti. Qubeen yookaa harfiin 24ffaa harfii miim jettu hogguu ta'u sagaleen isiin nuuf kennitus sagalee maa jettu. Akkaataan uumama sagalee qubee tanaatiis hidhii waliin maxxansuudhaan ilkeen xiqqoo adda banamtee arrabni bakka jirutti tahee eegasiin hidhii teenya addaan buqqaasuudhaan kan sagalee maa jettu uumna. Maa maa maa. Qubeen yookaa harfii miim ramaddii qubee sagalee qalloo hannan jalatti ramadamti.
harfii yookaan qubeen 25ffaa qubee nuun jettu hogguu ta'u sagaleen isiin nuuf kennitus sagalee naa jettu. Akkaataan uumama sagalee qubee tanaatis hidhii fi ilkee teenya xiqqoo adda bannee xarafa arrabaa keenyaa gara irguu afaan keessaa tan karaa gubbaatti ol maxxansuudhaan eegasiin arraba bakka jirurraa gabbuqqaasuudhaan sagalee naa jettu uumna. naa qubeen yookaan harfiin nuun tun ramaddii qubee sagalee qalloo kannan jalatti hirmaatti. لنحس في أعماقنا الإيمان qubeen yookaan harfiin 26ffaa harfii haa jettu hogguu ta'u sagaleen isiin nuuf kennitus sagalee haa jettu. Akkaataan uumama isiitiis afaan keenya xiqqoo adda bannee arrabni bakka jirutti ta'uudhaan lagaan teenya adda bannee hafuura furdaa kokkee gama jalaatii ol baasuudhaan sagalee haa jettu tana uumna. qubeen yookaan harfiin haa tun ramaddii qubeelee sagalee qalloo kannan keessatti ramadamti. Sababni hogguu haa jennuu hidhiin teenya waan addaan banamtuuf. ولم يعود في روحي إنسانا هو تائه. qubeen yookaan harfiin 27ffaa harfii waaw jettu hogguu ta'u sagaleen isiin nuuf kennitu sagalee waa jettu. Akkaataan uumama sagalee qubee tanaatiis jalqaba hidhii teenya geengoo goonee ilkeen akka banamtee jirtutti arrabninis bakka isaa qabatee osoo jiruu hidhii teenya tan walitti geengoo goone adda baasuudhaan sagalee waa jettu uumna. waa qubeen yookaan harfiin waaw tun ramaddii harfii sagalee qalloo kannan jalatti ramadamti. القرآن أعاد بمورد أخلاقهم كانت هي القرآن harfiin yookaan qubeen 28ffaa harfii yaa jettu hogguu ta'u sagaleen isiin nuuf kennitus sagalee yaa jettu. Akkaataan uumama sagalee qubee tanaatiis hidhii fi ilkeen xiqqisho adda banamtee arraba keenya xarafa lameen kan gara duubaatti aanu aa'oo ilkee gubbaa kan gara duubaatti maxxansinee walakkaan arrabaatii fi irgoon afaan keessaa tan kara gubbaa osoo wal hin xumnetti afaan keenya adda banuudhaan sagalee yaa jettu uumna. yaa qubeen yookaan harfiin yaatun ramaddiin isii ramaddii qubeelee sagalee qalloo kannan jalatti ramadamti. قلوبنا مشتاقة وازرع بصوتك في الجنان جنانا. eegaa hordoftoota keenya kabajamoo sagantaan darsii lammaffaa tan qubeelee sagalee isaaniitii fi qubeen
maal fakkaatti kan jedhu akkasumatti ramaddiin isaanii tami kan jedhu jalatti qubeelee yookaan harfiilee arabaa 28 walii galatti dabarsinee jirra. Inshaa Allah sagantaa itti aanu barnoota sadaffaatiin hamma rabbiin nageetti waliin nu deebisu nagiyaaf naaf jiraadhaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. كلام الله نهدي نفوسنا لنحس في أعماقنا الإيمان. اقرأ